foto baika suuraa makiira kaatteertu kun waan biraa dhiisaati mee du'aayii godhaaf obboleetti teenna caaltu akkasuma obboleessa keennaayis du'aayii godhaaf hime jaarsa jaartii mana hidhaa keessa jiran kana du'aayii godhaaf waa'ee eegee biraa gungumuu dhiisaati waan biraa qorachuu dhiisaati mee du'aayii kadhaafi rabbiin isin haa baasuu jedhaati hidhaa su'uudii hin beektani rabbiin isaan haa baasuu jedha caaltuu taate sabboontuu teenyaa ni beektani namni caaltuu amaan hin beekne hin jirtani sabboontuu teenyaa akkasuma abbaa manaa isii jaalatamaaf kabajamaa ni beektani mee du'aayii kadhadhaafi rabbiin bakka sanii isaan haa baasuu jedhaati mee du'aayii kadhadhaafi akkaataa amantii keessaniiti bakka xiinxalli keessa waa'ee bakka eegee beeraa irratti waa'ee mabdiiduma qullaa qaama dubartii irratti hicci oromoo wallah rabbi maa akkas ta'e garuu xiinxalli keessa sorry maa akkas ta'e xiinxalli keessa mee namni wayiifuu du'aayii isinitti deeffataa mi qarshii naa guuraa isiniin hin jenne du'aayii isinitti deeffate du'aayii kadhaaf hime kun hojjeta kana jira isin dhagayaa jira alfi yaa jira galata rabbi ibsa bada hoolaa deem hoolaa hatee biyyaa bahe ijoolleen arsii wayi saabiti kayitu ta arsii bichatu waa'ee sanaa sayaa jiraa miti deem uddeellaa fardaa tarsii bichatu waa'ee san qaaqaara ijoolleen arsii maal taa'e tarsii bichatu waa'ee sanaa sayaa irraa fasi anatti ma an arsi dhalachuu beeka malee an beeku bara anama yoo waa'ee harargee dubbatan na dhukkubaa yoo waa'ee jimmaa dubbatan na dhukkubaa yoo waa'ee walloo wallaggaa dubba waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh welcome goota koo gaachana koo kabajamaa koo baga dhuftee siin jedha yeroo ati naa dawwaltu duratti dhimma wayiitiif bakka wayii taa'aa jira saniif jecha si jalaa hin kaafne siin jedha ishii yoo amma sirraa bahee jedhe wasaappiin karaa wasaappiitiin sii jaarsummaa wayii taa'aa ture yeroo ati naa dawwaltu san achillee ka'e bakka wayii dhaqee ka'ee reefin tana gara manaa galaa jira siin jedha ishii nama san yeroo ati daarektiin naa dawwaltuun argine wasaappiidhaan akkuma asirraa baheen si dubbisaa ishii wasaappiidhaan haa isin jedha wasaappii kaayiroo bilbiluu hin danda'uuni akkuma asirra bahee wasaappiin si dubbisaa na dubbistaa ishee kabajamaa koo saliim bada hoolaa kaleessa na waraabsiftee miti ummata hoolaa kanniin you are single no I am double kana booda abbaa fedhe haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u namni tokkichi you are single naan hin jettanii nan gaafatina dabilii ta'ee jira kalaas bas boqadhaa ciisaa afaatee manaa basirratti argee naga qabdaami manaamni kamaaliit inshaallah kanarra argitan ana si jamir jechuudha manaamni dubartiin narratti argitu sheexana waan ta'eef narratti manaabina shamarran bayyasuus mi abbaatee amlaakas shamarratti narratti manaabina manaamni si narra manaabda manaaba sheexanaati narratti manaabina bafaxxaraachuu